imaanni keellee yoo dabalaa deeme rabbiin hammuma imaana keetiitiin iyyisi qoraa deema. Like akkamii rasuulota anbiyaa siddiiq akkasitti miti qormaanallee akka imaana keetiiti. Maryam alayhis salaam fakkeenya guddaa taati dubartoota hundaaf jechuudha. Qulqullummaan isii abdii isii rabbi irratti qabdu akka nabiyullaa Zakariyaan inspire ta'anii jechuudha. Mucaa kan hin qabne kan rabbi irraa abdii muranii waggaan koo deemeera haati manaa koollee jaartiin tiyyeellee dulloomteetti jedhanii jiran gaafa dhufanii mana sii bananii ilaalan rabbiin sii gaafa gannaa firaafiree birraa kenna gaafa birraa kan ganna yaa Maryam eessaa fidde rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama fedhe lakkoofsa tokko malee nyaachisa hisaaba tokko malee akkasii subhaanallah kiliik goote jechuudha. Gaafa dubartii dargaggeettii taatu ofirra darbitee nama biraa akkasiin inspire gochuu qabda. Akka gara rabbiitti deebi'u laa taqnatu min rahmatillah. Nabiyullaa Zakariyaa nabiyyi ta'anii isiin garuu yaadachiifte abdii isaan kutan jechuudha. Haalana gara salaataa deemanii salaata keessa dhaabbatanii rabbitti boohuu osoo isaan salaata keessa jiranuu mucaa Yahyaa jedhamu kan durallee maqaan isaan jirre rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa haaraa baasee fi bashariin. Kan immoo kan ta'uu dandeessu if you are woman of principle dubartii yookaan immoo shamarree jabdu principle yoo taate principle yoon qabaanne namatu principle ofii keessa galcheessi bulcha waan ta'eef kanarratti hundaa'uudhaan kaayyoo kiyya keessa galmaan ga'uudhaaf goolii kan koo principle torban quraana keessaa baafadha jechuudha. Ofii kiyya quraana keessa jireenya keetiif kana keessan jiraadha. Inni tokkoffaan uumaa kalaqtul jenna wal'insa illaa barataa ta'uun kee ibaadaadha. Hakima ta'uun kee ibaadaadha. Hadha nama miidiyaa taatee koomunitii keessa arba ta'uun maatii keetiif abbaa ta'uun kee ibaadaadha. Hojiin kee hundi ibaadaa. Ibaadaan immoo eenyuuf kan godhama rabbiif miti. Rabbiin immoo eenyuun alwaduudi miti. So wanti ati nama jaallattu tokkoof gootuyyuu jaallachuu qabda. Rabbiin immoo ofii isaatiifuu he is alwaduud maqaa isaa tokko keessaa jechuudha. You have to love. Bakka jirtu sana jaallachuu qabda. Yoo har'an jaallanne bareechuu hin dandeessu. An kan nagargaare haalan itti gale keessa hunda jaallachuu kiyya bakka ibaadaa dhedhee waan yaadu. Perfectioniin ihsaaniin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaji. Rabbiin baay'ina osoo hin taane bareeduma keessa miti kan inni nu ajaje bareechuudha. Waan san bareechuun kan dhufu jaallachuu jaallachuun kun immoo bareechuu qofan fidu waan si dhibu. Yoo jaallatte deddeebitee hojjechuun siif laafa konsiistaansii qabaata maalummaa kee ta'a jechuudha. Gaafa maalummaa kee ta'ee jedhee wanti sun immoo ibaadaadha jettee yaaddee maalummaa kee ta'e kan nama biraatti ulfaatu sii gochuun laafaadha. That's why jireenya kamuu manas nan qajeelcha ta'uu danda'a. Mana keessa hojii hojjechuu hin danda'a. Fata koo miiccuu hin danda'a. Kamiinuu yoo ta'e salaatas haa ta'u. It's part of ibaada. Sana immoo ibaadaa yoo ta'e jaallatamuu qabaa, bareechamuu qabaa, itti fufiinsa qabaachuu qaba. That becomes one of my principles jechuudha. Inni lammaffaan laayin shakartu the power of gratitude. Sa'aatii rabbiin banu Israa'el waamee akkas jedhutti jechuudha. Sa'aatii jarri Firaa'ooniin fitnaa guddaarra turanidha. Taasana waamamtee yoo isin kan galateeffattan ta'an isiniifan dabala jechuun hin ulfaatu. Yaa Allah. Ta'anii alhamdulillah jechuutu hin taane rakkina si quunnamu hunda keessa caarraaf barbaadu jechuudha. Opportunity. Fa'inna ma'al rakkinaa booda osoo hin taane rakkinaa wajjin waliin jiru jechuudha. Kana dhaqabdu yoo alhamdulillah ittiin gammanne gurgaafa guddaa argatte itti gammaddaan soba. Maaliif banii Aadam osoo warqiin gaarri tokko kennamee fedha Rasuul sallallahu alaihi wasallam hin quufu hamma biyyeen afaansaa keessa guutee sodhotti hamma duunutti jechuudha. Qalbii keenya keessa jechuudha hundinuu kan jiru. Qabeenya qalbii keessa, onnee keessa. So the power of gratitude amma kitaabni The Secret jedhu yeroo haasa'u kitaaba kamiinuu dubbisi namni sikkeetaamaa yookaan immoo milkaa'aa ta'e hundinuu musliima ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu piriinsiipilii musliimaa keessaa yookaan hadiisa keessaa yookaan quraana keessaa waa tokko piraaktiis godheera jechuudha namni sun. Either the power of gratitude, either the power of consistency. Galamti nu garuu musliima taanee nu kennamee harkaa qabaanne har'a irratti hojjechuu jabaachuu dadhabuun baay'ee ulfaataadha. Namticha tokkotu maal jedhe seeti musliima ta'ee amantaa biraarraa jechuudha. Maayikirfoonii naaf kennaa jedhe maayikii jechuudha dubbachuudhaaf. Achii booda ol baasanii ishii jedhanii kennaniif. Yaa ayyoo azzaalimuun jedhe. Amma sallameetiin beeku yaa ayyoo annaas yookaan immoo yaa ayyoo ilmoo akkamitti nama zallame jettee nu waamta lakki. Noo ammas irruma deebi'ee jedhe.
Achi booda harkaa badeen amma namoonni madirakii kennanii dhaqanii dhaabanii asoobsiisan maaf akkas nuun jetta. Kanan akkas jedhee wallaalee miti. Isin namoota baddaa'eedha zaalimoota. Diinii akkana bareedaa ta'e akka waan bofti gurraachaan qaaquu isaatti hammatee taa'utti hammattanii teessanii yookaan akka namni ilaalee jiraatuun gootanii yookaan ofiin jiraattanii. Kanaaf isin yaayyoo zaalimu. Warroota nama miidhuu jechuudha. Subhaanallah. So shukuriin diinii kee keessatti jechuudha. Tokkoffaa waan inni sii kenne hunda isarraa ta'uu isaa rikognaayiz gochuu. Lammaffaa immoo caarraa jiru hundatti fayyadamuu keeti. Inni sadaffaan immoo waan irra qabdu sanarratti gammadaa ta'uu keeti. Rasuul sallallahu alaihi wasallam jedhan muuminni tokko har'a waan dhugee nyaatee bulee keessa ciisu yoo qabaate addunyaa kanarratti kan akka qabeenya qabu kan akka isaa hin jiru jedhamitiire. Ija kee jala jira jechuudha qabeenya kan jedhamu kun. So kitaabonni gurguddaan barreeffaman illee kanuma kan ibsan. Fakkeenyaaf makiinaa haaraa bituu barbaadde yoo isa durii sana kan jibbitu taate inni haaraan si baqata inni duriyyuu si jalaa caccabee dhumuu danda'a. You have to be grateful. Waan qabduuf dura jechuudha. Akkasii sadaffaan immoo alaa awliyaa Allah laa khawfun alayhim wala hum yahzanun. Warreeni awliyaa jaalalloonni rabbii waan darbe irratti hin dhiphatan. Waan dhufu jara hin cinqu. Maaliif jenna inni darbee hunduu khayrumaaf jedhanii jiraatu. Yoo rabbiif kennite rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhe rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam mu'mina tokkorraa rabbiin waan tokkoon fudhatu yoo caalaa isaaf kenne malee. Yaa Allah seenaa tokkotu jira ustaaz Yaasiin Nuuruu kan dubbatu namticha tokkotu osoo dheeransa leenca kana adamsee gogaa jaraa gurguraayi garbicha nama isaa wajjiniin hojjetu wajjin osoo kana godhu harkisaa cita. Ala harkisaa citu inni bira jiru sun khayrumaafii jedhee akka marki koo cinnaan khayrumaaf jedhee dargaggeessa sana mana hidhaa galche. Achii booda osoo qophaa hojjetu isa hidheeraqa. Gaaf tokko namoonni tokko bira gahee baddaa keessa osoo adamsu jechuudha qabanii. Lakkaas kan qaban namoota xaa'otii gabbaranidha. Waggaa waggaatti kan jarri rabbeedhanii gabbaranu sanaaf godhanumaa inni galanii jarri galchan nama fayyaa gorra'u jechuudha. Gizee fuudhanii ilaalan harkisaa citaadha. Kun immoo rabbii keenya arrabsu jedhanii gadhiisanii. Achii booda yaadate mucaa sana yaa Allah. Wanti hundinuu khayrumaaf waan ta'e hunda eega ta'e booda paastii taa'amti duddubbee khayrumaaf jedhee dhaqee mana hidhaatii baasee kan jette sun khayrumaaf ta'ee baradha du'een oolee kan akkana ta'e ani hidhamuunis khayru ala namoo ani hidhamuunis khayrumaaf maaf jetteenna osoo hin hidhamne sila waan harki koo qaamni koo fayyaadha anatu bakka kee bu'ee barraama suree. So wanti sirratti uumamu di khayrumaaf waan ta'eef jenna wa'asaa an takrahu shay'an خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يوسي واندر برد جنكمت حرجرات كبوري مو نفسين بوري مالك تاتو مالتو كسيكون مربي مليون تبيكون جاف جال لي ربي تاتي هذا دباروفنا نما جرات تاتي سبحان الله. إن يعرفوا الفرق هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. نمني بيكوف نمني بيكني ولا نعرف never ever. Beekumsa jechuun rabbiin koo gaafa rasuula sallallahu alaihi wasallam Jibriil akkasti qabee cinqee jedhu dubbisiidha. Nama dubbisuu hin dandeenye tokko. Diiniin keenya diinii iqraati. Sagadiidhaan salaatiidhaan hin jalqabu dubbisiidhaan jalqaba. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. So achii booda immoo dubbisuu kana keessa maaltu jira? Warabbuka lakram. Rabbiin kan kee wasi kaasa jechuudha. Amma weestarnii yoo deemte yuunivarsiitii tooppiteenii eessa jira? Biyya Arabaati. Maallaqaan garuu Arabni kooree jiraata. Dubartoonni jara amma dubartii faranjii yoo argite ofii abbaan manaa hojjetaa isheen hojjetaa jiraatti malee waa dalagduu manaan qaban. Kan biyya Arabaa garuu maratanii taa'u. Hin lolaa akka wanti hundi. ግን barnootaan akka hagam deeman hararratti sakaleessaa jedhaan jiru. Gaafa amma weestarnii ilaaltu wanti hundi teeknooloojiin hundi nu amma fayyadamaa jiru jechuudha. Advaansimentiin hundi kan